obsi galaa jiruuti. Kan karoorsite miti kan Rabbi jedhe ta'a. Bakka garaan hanqattus of jibbuuneessaa ta'a. Hiree qaata barraa'eef sammuu koo maafan jeeqa. Bakka carraan koo jiru yoomiyyuu numan dhaqa. Qormaatni si mudatu biyya lafaa kanatti, hunduu hojii Rabbiiti obsi yeroo sanatti. Murteessaa hin didanu hin yaalin ofiin ooduu, tole jedhii fudhadhu carraa Rabbiin siif qoodu. Hiree keessin dhabsiisu kan ormaa siin kennuuti. Hundumaa Rabbitti obsi galaa jiruuti. This sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qawliin taafi da'atti qawliin tokko bittan waan keessan jiruun afaan eegamaa rakkattiin jecha aarawiitiin qabaa ruttiin jira. Asumaan naara sanuu jiru mana warnaa dabalee dhufaanaan jedhee uummanni ammoo maaliif inni sun achi dhufaa maal achi barbaadaa jedhaniitiin haasa'u jiranii jechuudha bakka maammaffaa jechuudha. Inni ammoo amma dhufaa dhimma biraatiif osoo hin ta'in karaa billee namni illee arguu jechuun mucaan akkanumatti yaaduma dhufee waan akkanuma nu ilaaleen dubbisee deemuudhaaf dhufaa. Kanaaf ammoo amma yaadni qabu hin beeku inni illee aarii wayii qabaa irraa xabii miti akka duraaniitiin miti aara qabaa. Miira aariitiin dubbatee hin dhufaa karaa mana keetii mana jirtan jedhee mana jira kootu jedhee akkasii dhufaa jira naan jedhe amma hayyee waan inni dhufuun kama walii jaallataa hawwii sagantaa biyyaa kan waliin turan asirraa dhiyeessin jedha. Akkanumatti viidiyoo irraa mara isaan mareeyyuu waan isaan jedhan yaada isaanii waan akkasitti. Anwar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nagakan zara. Jika. Bayya. Niga. Akka. Nagami. Jika. Bayya. Bayya. Maal tabii miti jara dubbatti maal dalfama kana dubbattire maal Maal qabaani? maal Maal jechuun akkuma duraa siin jedhee. maal ta'a Ruruu dadhabnee yaa'u. maal lollo nama walote leer Yaaqii waan faayidaa qabne bara waan rabbaatu illee hin beektu as baatee waan sila qaamansitti mul'atte silootti hin beektu. Bilbilumaan bas mataa nyaatee si argite malee waan faayidaa gubbaa maamma tokko beekamu. maama kam Maal beeka maamma naan jedhin nan hin qabu beektu. maal ta'a jedhe Jaati isaa beekiyaa jiran jetta maamma jedhu duu ammaa jaati jaati ammaa si jedhee ni qaqqabse. yoom si dabalee yoom sirki keessaa fuudh Naada waliin maal beekamsi yoo sirki keessaa argateen maal beekamu. Haati danuu dabala maal si galchee jaati isaa beekiyaa maali jaati isaa beekiyaa maal laa inni fedhu jiraatee naamin naannee aboo mucaa jedhu fuudhuuf deema jenna. Fuudhayyoo fuudha barbaadaa inni akkasitti arrabse eegaan akkasii taate muka keenuun dhiisu guyyaa sargii fi fuudhutti maqaa sargii ministeerii maali akkasii maali sitti sabiita maali garamii walitti dhiyaatan isatti. Angelo duyyu waliin geessanii akkana jawaabdanii moo nabira yoo achi taree sirriitti illee dabalee si hoo sirkii kee waa inni kenneef. Maali beeknaa irra dabalee ansi lakkoofsa adii siin isheen kunuunee irraa kaasee naaseen ana waliin jedhan si. Mee ati aartee miira keessa galee suuta tas gabbaa'ee sagalee lol fuudhi godhu maal jecha aartee. Ana waarsii naan jedhe ana jedheen ani jechuun nama artisii lafa ina warra deemu seen mere naan maammadi naan jedhe hayyee maal feetaa naan akkamiin na wal barbaadeen naan aboo ana waliin jedhan naan jedheen naan rabsee eegasi ana waraan jedheen. Maali naafate hin gootamu gootuu maal jettee jaamu? Irraa gootamu gootamu tol maal irraa qabdu? Jaartii isaa beekii maali jaartii isaa beekii taasisu dubbata irra? Diimata dubbata. Aboo naannoo hin dhageenye namoonni tokko faqaan fadhu waan akkana jaartii isaa baate jiru waan akkana naannoo hin dhageenye jedhena. Jabala lalu namni bari yoo waan tokko gabaaraa yookiin anaabsii waan biraa wajjin dalaguu fi waan biraa keessatti yoo si arge irraa bareedillee fakkaatti. Akkanattuu maaltu sosochiisa maa saahibummaa qabaate jaartii isaa baasaa ilaaludha. Yeroo jaartii saahibaa jechuuf himti beektaa? Saahibni ni jedhu kun eenyu siin jedhe jaartii saahibni eenyu siin jedhe.
Apa ni are mira ke sini orang kan saya ni mali hingga mana itu. Ayah aku kabu ani jitu ni iga berbaca sate. Kamu ni dia orang bisu berbadola kerana waktu orang kerana ini. Hanggar untuk kita. Si namni mama kana balle sudi ma isirati namni walda kan anjaram bajechu berbada ini mal suka ini suka لا مية تسقباي أنا هاي تيجي نرجع نوات أنا هاي تسقباي وانا كان وانت كم قبل لا أتحق وانس لا برباد كنا رجع نسي ما وين أنا كمان سافر باليموني لا فكير بيسا كوفي بالبيت إيه بيجار حاسد بقولوات أنا هاي تيجي أنا هاي تقول تيجي تواون تدور بدو هان قوان جتو كنا يوبا كانجي تتت وان يودا حاسد مالا إما يساتي في مكيني نو متى يساتي قاف أبو بكر جرو سانا أبو بكر جرو جرو جلابي ناس ما سرقة أتسين تلورمو تاني سلمورمو أكنا تقول تقول برا وجهنا سوي إنها ني مال بالليسي ما إني سقلي إنتاني نناقك هو مال أما ليش وكان رانلي سقلي براسي كواجرا هاسو مثلا مالي هاسو مال إنك ناني أقوم بالبلا مال ركت يسس بيك أنا مواسيتي مري تمام إني بواني من الراقة بنجرو غاف أبو بكر أسجرو kanamni guutuun beeku kakkuno miidiyaa irratti hundi namni urgaatee beeku jechuun osoo ani isa jedhe jiru osoo hin kenne Abubakar narra jiruyyuu dhiisii Abubakariin kun nama siif ta'uu miti nama si boruufillee si birxa si baasuu miti Abubakarii kan ofirraa dhiisii nasi fuudhaa barbaadde haadha ilmaan kiyyaa haadha ilmaan jahaa sana guutuu si jecha gadhiisee si fuudha jedhee akka inni na kadhataa ture nama hunda beeka jechuudha. Inni amma beekaa dhimma afaanitti Abubakariin qabate malee dhimma mataa isaatiif yaada kana yaadee haasaa jira malee akkamitti tatiyyi sun ta'amuu dhabdee ani gaafa sanin deemaa jira biraa dhorgili beeda ani heerumayyuun fedhu dhiirayyuun fedhu silleen barbaadu Abubakariin illee hin barbaadu narraa dhaabadhu Abubakariin illee akka kalaqaan duraanuu namni itti nanaqellee ni beeytaa jaarsa namaa hin barbaadu ani bultii teetiif ilmaan teetiif yaada teetiif haadha mana keetiillee akka ati gadhiistu hin barbaadu akka ati isii tanaandee wal dhabdu hin barbaadu isiin tunillee saahibatiyyaa namaa wajjin nyaadhee wajjin dhuguu jedhee dhufraa dhorgaa ture jechuudha. Har'a immoo fakkeessaa Abubakariin afaanii qabatee anandee dhufee bara nabirallee. Dhufee bara si balaa rabbii ture gabbuusee lolli lolaa miti. Bas homa galeetu asii galaa rakkoo mana keessa dhufuuf naan jedhe keessa dabree akirratti shaayii dhaabee fi shaayii dhuguu didee dhiisee biraa ta'e ni beektaa? Shaayii itti dhaabdee yoo kana. Ani ilmaa wasabii dhaabee ilmoo namaatiin. Ani na argiteessu. Yoo randaragin gurbata. أجلس جبايا وانا ما تيجي أنا وار ما تيجي أنا عايز تاس جبايا تساني بقولين كده عادين تساوي وانيوم بفون حتى وكيفتني بيت أبو بفوي تونا تبتوني وان أمان بلتي بيتم بيك ما توان ما إما ما في سجل إيه بس سنا كاسو ما بس أوسا كواتو كبدي كوا سرتي وانا أوسا كواتو كبدي سنجري ما نبي ومني نتركتين الرسول سجلين ثاني سيارة سيو خاصي بين بالبلا ولا رفيني ولا مجا كسي متى مالي كسي مالي إيه وين تنا هذا ما تسجي ديما متى كذي ديما متى يلون سجين جو ديما كيلون نيني كينجو ديما ما إني نتك أبغى نافي مان أمانو لتي إيه سيدو فينا يسوي تبي تامو أنا يدل لي إنها مية كثيرة تبي كذا كأمانو تيني والجيني وكذي تو والفام نكذي جالس ويننا يدل لي نهيمو دي يدل لي يدل تناقض دي تبي تام أنسلا ولوتي من جدول نار كاريدا رماني يدل تقولون بوتي سيستم على أساس نايم تيجا سيامتي أكسيتي ديروما جاني اللي أرجعني ديروما بينا كذي لا استغفر الله الذي أنا ترى إيجاد اللي نقول ناجي أما مشاكل اللي نقدر باجي أدرانو جبا مشاكل أنا بقى أدران لكم نقول قربان كل بيتا أكنا ما أبو بكر ميدا أبو بكر فأنا ميتو نافجت لكم سديت أين الديالات ريتو تمام أبو فايدين كم يديكاري مسلم إيجاري اللي ما جسني أمو سما كسب تجرو سوانو نمن كنا ما تركوا تيجانا بيرد عبته جان اللي تتجاه ميري إيجاري فود بكا وشننا نجيسه بكا وشننا سنتي يا جسان إبسته أنا بيكت ما فيديو راوا رابيكا سني لما نجي تيجا جسان رابر وكتير أما يوم نندو بدلين وكينامي يوكينا صدق أو كنا صدق وجاهبر هذا ما نكيا سيجي تيجا أتمنى جالتامي إيه سيجالته إذا نجي سورنديتا ما سيدي أسرع ما ولا لا أنا وروني كان يجرم لا أنا فدي كلامه أو سواهم دوانو فرقكو بتاعنا بتوع تمرجانو إيه ورقكو بتاعنا نحن وان يودا مني بيتا إنك جيتامي خلاص
diina kiyya nama onnaa nan dho'isin as baasi ebalu diina kee ebalu fira keetii addaan baasi namni akkasitti beekee wajjin jiraadhaanis. Sama mana si himaa isa immoo waa'ee isaa ana qofaaf dhiifta. Mashaakila takka isa waliin. Ani saka. Silkii inni sirra dawwale sanillee biyya ofirraa goote. Magaalaa mana jiraa mijaan kun isa naa baasuu qabda naa baasuu qabda. Ani waan na dhaga'ee atillee mataan na nyaatin yommuu na dhaga'e waan biraa waan namatti ta'e yoo dhaga'e waan kee waan fifeete naa sayin hin tamam. Ammoo waan asii jiru na dhaga'e ana waan obsa godhadhu ati namni waa obsu malee wayitti ittiin tarkaanfatu. Inni maaliif deemama bufuunu ta'e anaafatti kan wal dhabsiisu. Maaliif bufuunu nutti ta'u maal sirraa qabu. Waan kana qabu mashaakilli yoo as keessatti argame bakki jiru kun biyya namaati sirra rakkoo geessuu danda'a. Rakkoota kana rangeessu akkamiin rangeessu meelkoo. Rakkoon akki takka akkatti inni sirra geessu waan inni beektaa atiin kun amma biyya namaata wanna biyya namaatiif haarayaa akka isaan nama biyya kana keessatti dulloomee miti namichi kun nama as keessatti umurii guutuu fixee waa meeqa beekaa siistama meeqa beekaa as karaa adda addaa biteessu fiduu danda'a. Tamam nama biraa biteessu tumsiisuu danda'a. Kanaaf immoo isaa wajjin waliin qixxaatiin obsa godhadhu. Yaanni kee akka mirga sii bakka sii ga'uun feetooti. Gaafa ati abbaa mana kanaa taatee abbaa bultii sanaa taatee hoo akka feetetti akkana funyaan qabdee abbaa feete ofirraa dhoorgita. Gaafa sanillee mirgi sirraa dubbadhuun illee qaba tamam. Ati ammaaf immoo waan ansi gorsu kan narraa fudhadhu gorsa fi kana narraa fudhadhu bilook biraa godhi silkii isaa sanillee isuma wajjin haasaa tokkoon godhi siin jaa. Andiis bilook illee hin godhu. Yoo eegatti jette itti keelleen didue ani bas amma isuma qaama wal argee oduu hojjaa seenaa qolabee anamma akka taate hulleen danda'u hulleen. Qaama suuti wal agarta rakkoon qabu anatu isallee haga ilmi namaa namatti himuna aarsee beektaa nama deemtu deemtan taateetti jeen shaayillee inni irra deebiitaati yoo ceelolee yoo rakkoo mana kana keessa rakkoo mana kana keessa dhufuuf rakkoo banaa dhufuuf. Akka gaariitti akka hammalatu itti namni hammalatu mataa keetii yoo mucaan kun mana kana dhufe yoo mucaan kun maqaa keessa kaase yoo mucaan kun silkii keetii irra daawwatu maal jedhee maana yaa asii kutee beektaa. Abboo waan kijibduu tan akka dhiiraatti bakkee naa godhe naa midhe maana yaa mudame bakkee naa godhe. Yoo dhiira taate na yaa hedduu naaf qopheesse dhine hedduu san qopheesse mana yaa maa kijibu sibii dhalaa biratti yerummaa ofii sirratti. Halaasati amma obsa godhadhu naa jecha yoo obsa godhadhu ana waliin haarini obsiisiin jedhaan akka mataa biyyaatitti. Naani wanni ati aartuuf hin jiru. Ambar an wanni aarsu. An harkaan qabdaami. Dhugaatiiftuun aarta. Abbaa kee hin taane obboleessa kee hin taane jaartii sahiba mee hin qaafatu jaartii sahiba akkamitti irra gurii naan jedhu. Kijibaa bari saahibni sun hin jiru bari saahiba eessa jiru isaan saahibaatu waytiin as keessa jiru waytiin magaalaa san keessa jiru isaanuu wal fixaa turan narratti jechuudha. Isa jala garagalee na janaa janaa ture osoo annaam isaa janaa jennu. Yookiin nama waan fokkataa isaa dalagu taate inni silaa karaa badaana oofee ture jechuudha. Ana immoo akkasitti isaa ajajamuu dhabee jennaan har'alee waan ta'u wallaalee foolatee as deebi'ee waan argaa jira. Kanaaf wajjin aariin yoo obsa qabaatu. Abboo dhamaatu hin jenne waan hin taane asirraan sagalee naa qabu waan mataa ofii sun beeku. Obsi beekne naarii obsi. Kaayetti obsa beeku. La dhiisa nama jechuun isa rakkoon qabu akkanatti afaan illee naa ta'u harkumaan rakkoon qabu bira. La atis na dhagee atillee na dhagee jirtu bara. Ana bara hin aarinii faallaa kiyyan deeminii isaanii qixxaatinii siin jechu jira bara. Awwaan hin taane kana dhimma namaa keessa maaltu sagalcheedha bara. Barinni haa galu galee mi kalaas dantaa isaatii galee maaltu siin gaheera. Qilee haaseen hoo galeellee wanni inni si godhu takka hin jirtu. Wanni inni fidu siin jirtu wanni inni si godhu illee hin jirtu. Akkuma ati baante wanni firiizii miti jechuun wanni ilaalamu sammuu namaati malee. Maaltu sagee firiizii kee isaatti saamunaa naa bitamuu isatti baatee naa bitamuu maaltu sagee moluu akka isaatti moleessee deemuu dhabe. Osoo qabaatu deemuu. Maali naaf mataa kiyyatti barra laa rakkinni naaf argite. Sibira taree mataa kiyyatti naaf jira maaltu sagee moluu godhee deemuu dhabe keessatti uf danda'ee bar dalagadhee akka namaatti. Ibati bitadhee saamunaa bitadhee xiqqoo fi biyyaa dhiqadhe isan kadhanne saamunaa ibaatii naa bitadhee maaltu sagee waan fedhe godhee odee. Abuu waan tan waan mataan qabne wallaahi. Obseete amma obseessa qabaadhu siin jedha wallaahi. Anamma jabaadhu jedhe rakkoon qabu isa rabbii waliin nu haa fidu inshaallah rabbiin haqa waliin nu haa fidu jichinni jedhee sana walitti irraa kafala yoo rabbi inshaallah irraa kafalu jira rabbi si garsiisa. Naa dhoobsitu ati naa daadhii ishee siin jedhan dhiistu. Antan haqi isaa irraa kafaladhutti. Matakane waan osoo qabu. Bana taa'e deebii sama artee na biraa taa'e. Shaayii tun dubaram jabaatu. Ana waan harkaatan gulli gattaa'e deemna. Kun harakaata wayitii. Gattaa'e la. Harakaata wayitii yoo miti. Harakaatan qabu. Qooyi deemin hidhee gattaa'e. La rakkoon qabu nama jabaatu. Hayyee gattaa'e ammoo isaa kana dalagaa dintaan di gattaa'e kottu. Rakkoon qabu nama jabaatu. Koo gattaa'e. Jabaatu rakkoon qabu. Ana waan maan hin dhageenyisi. Jabaatu sin jedha kanas jabaatu.
kabajamtoota fi daawwattoota kiyya wallaahi rakkoo guddaa keessaan jira. Wallaahi gizim takka a'uuzu billaahi min shaytaani rajiim waan rabbi natti erganii eebbaa fuudhaa baafachaa hin jiru. Khayri mashallah rabbi khayri yaa godhu du'aan yaa godhaa isin jira akkuma agartan kana jechuudha. Ammallee mashaakila biraa keessa seenuu jira. Hin gammadaa fi mashaakila keessa seenaa wallaahi waliin wallaachisee jira. Alhamdulillah ala kulli haal namni immoo maaliif akka nama waanii maaliif akka nama jidduutti mashaakil maa fi rakkoo adda addaa uumuuf jirjiru ilmi namaa qonna ajaa'ibsiisee jira wallaahi laziin. Amma shabalee waan kana keessaa wanni tokko wanni sagaaltee jiru wanni inni qabu jirtu jechuudha. Waan inni duraan dalagaa turellee akkuma isin beektan kama waliin beeknu jechuudha. Har'a immoo haari'a ta'ee ati jaartii saahiba kiyyaati waan galaa bala asii bu'aa nama godhacheessaa akkas wal goonaa waan asii dhufuun agartaa waan asii dhufuun ammalattaa naan jechuu isaa dhageettanii sossanii viidiyoo kan isin gadhiisu ta'a jechuudha. Kanaaf immoo ulfaadhaa galatoomaa haga dhuma sagantaa kiyyaa waan wajjin turtaniif hedduu isin galatoomfadha.